Gaalamni abbaa qabaan qarreewwan waloo hiikan gootaatiin dargaggeessa salaalee dubbii lafaa fi dubbii lafeen ijoollee Amboo lubaan malee qubaan hin bulluun ijoollee siikoo mandoo yookaan biyya yookaan biyyoon maanguddoota ituu fi umbannaa akka gadaatti malee hin bulluun ijoollee Booranaa fi Gujii qawwee malee maaltu bilisa nu baasan ijoollee waloo fi Wallaggaa nuyiif mootummaan numaan ijoollee shanan gibee qabsoo Oromoo keessatti galaa dhalootaa kan nyaatameen dhumne ta'uudhaan dhalaa dhalchatti darbeera. Dhalli immoo dhalateera kan jedhamu yoo imaana abbaa isaa nyaanneedha. Biyya taadde birruu biyya waaqoo guutuu agarii tulluu irra marmaare biyya seentuneefa leenjisoo digamaa bakar waareeffaat irra marmaare dachii Oromiyaan nan gurguradha yoo jedhe diinni dhaloonni qubee tole jedhaare toleen jedhu silaaho toleen jedhu biyya maammoo mazammir olii gaadin gulfaa bishee garbaat irra marmaare biyya elemoo giltuu laggataa wakiibaa damsaa doofaat irra marmaare hiree Oromoo na murteessa yoo jedhe diinni sabni Oromoo tole jedhaare toleen jedhu haqa qaba toleen jedhu. Oromoon dhaloota imaanaa isaa hin nyaanne kumaa kittila qabaa isaan immoo gaachanaa eeboo fi rasaasa nurraa qoluu dibaabeedhaa roobaa fi cabbii nurraa eeguu horaatiidhaa gaafa dadhabne isaanitti hirkannaa horii keenya isaaniin onnannee walisonneessinaa isaan faajjii walabummaa keenyaa qaasaanii ol qabne akka waaqaatti ittiin kakannaa leenca bosonni dhalee gabaabaan ganaasii caccabsaa akka arsaasii saayibara saasaa ilemoo qilxuutiin awwalis hin barsiisaa.